Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warroonni chaanala Tiyyaa Show jalatti argamtan hundi keessanuu akkam nagaa dhuftanii fayyaa keessanii isiniin jedha. Tiyyaa Show dha maal qabattee dhuftee yoo jettan ta'e, ustaada keenya kabajamaa fi jaalatamaa seenaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeroo himanii, wallahi ana isinis ni argitanii jedhe yaada. Waan anatti dhagame kuni isinitti soba dhagamuu danda'a. Alayhi salaatu wassalaam, nabiin keenya nagaya Rahmanni isaan irratti haa jiraatu. Odoo namni akka isaanii hadha addunyaa kanarra jiraate, odoo namni akka isaanii hadha addunyaa kanarra jiraate, wallaahi yoo tana kun hundi hin jiru jechaadha. Silaa nagaa hin jiraanne jechaadha. Silaa gubataa hin jiraannu jechaadha. Alayhi salaatu wassalaam. Nabiin keenya nama akka isaanii addunyaa kanarratti hin agarree, arguufis hin teenu. Rabbiin inshaallah danda'aadha. Qajeelchee karaa ofii irratti inshaallah nama sunnaa isaanii hordofee ollaa Nabi Muhammad Rabbiin waa taasisu hunda keenyayyuu. Garuu hadha viidiyoon dhaga'ee miira guddaa keessa na galche, isinis dhageessanii. Wallaahi wallaahi dhageeffachuu dadhabe. Wallaahi dhageeffachuu dadhabe. Ani asa yoo seenaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam dubbatamu, dhugaa Rabbii onnee tana tokko hinata. Rabbiin jaalala isaanii nu dabalee nu haa kennu. Warra immoo afaaniin Nabi alayhi salaatu wassalaam hin jaalata jedhu miti. Warra qaama qalbiin isaan jaalatee karaa isaanii hojjetu Rabbi nu haa taasisu. Asan yeroon kun jiran yoon cadhifna jennellee yeroo cadhisuu keessa hin jirru. Yoo dubbannees hin tollu. Alhamdulillah ala kulli haali. Warra Rabbiif jedhee waa dubbatee, warra Rabbiif jedhee cadhisu Rabbi nu haa taasisu. Yoo cadhifnellee jechaadha. Wallaahi alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli haali. Inshallah mee viidiyoo sanii isinii qopheessaa jechaadha. Mee dhaggeeffattanii, an takkaa viidiyoo namaas yuutuubii kiyyarraa fidee hin beeku, garuu hadha immoo fiduufi jechaadha. Maaliif wanta haasaa tokko tokko odoo hin taane, haasofni akkanaa yoo fakkeenyaaf mana keessa seenu ta'e baay'ee sitti tola jechaadha. Boruu ilmoon tee si duubaan dhuftu, ilmoon tee taa argattu. Summiidhaan du'e boodara Nabi Muhammad. Maata shahiidan. Rabbii walitti qabeef jedhe shahiidummaan. Intalli summii dalaydee ra'ee affeeltee affeerte Nabi Muhammadin. Summii itti gootee Nabi Muhammadin kennite. Fuudhee nyaate. Sahaabaa jahatu du'e. Osoo namni hin du'in dura takka muratee eega liqimse Nabi Muhammad. Irfa'uu aydiikum yaa qawm fa innahaa akhbaratni annahaa masmuuma. Harka keessan ol baasa, kaasa, irra lafa kaaha foon kana jedhe. Amma naa himte, foon kun akka summiin itti godhame foontu naa hime jedhe Nabi. Foon du'an mu'jiza. Waytuma san lafa kaahan, ولكن أثرت في جسمه صلوات ربي وسلامه عليه حتى قال إنها قطعت أبهري، hidda onnee na kutte jedhe Nabi Muhammad gaafa duniyarraa deemuu gahu. Yaa Aisha, summii intalli Khaybarin na gootetu ayyalaan na waraanaa jira bar jedhan Rasuuli Rabbi. Kanaaf ulamaa'ni waan jedhan, Nabi Muhammad shahiidummaan du'e jedhan, shahiida Nabi Muhammad shahiideedha, harka namaatiin du'e jedhan. Abdallah ibn Mas'ud akkas jedha: maata shahiidan, Rabbiin jama'a Allahu lahu bayna nubuwwati wa shahaada salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Maaliif kana isinii kaase? Dubbii Nabi Muhammad akkuma laga Abbaayirraa nama fal'aana maankaan isinii kenneeti malee dubbachuuf namni akka kiyyaan malu sa'aatiin ammaa kun hin tolu. Barreessuu miti, osoo mukni addunyaarra jiru marti qalama ta'e, lafti kun marti waraqata ta'e, dubbii Nabi Muhammad barreessanii hin fixan. Walaakin seenaa isaanii numa dhageenya. Seenaan isaanii sun hagam keessa keenya seene? Jaalalli isaanii hagam keessa keenya seene? Waan sahaabaan Rasuula Rabbii isaanii ta'an ni beeytan. Sahabaa yoo isaan tufan tuftoon isaanii lafa hin buutu. Wadda'atan wuduun isaanii lafatti hin harca'u. Rifeensa ciratan rifeensi isaanii lafa hin bu'u. Huccuu isaanii irratti wal fixan. Anas binu Maalik rifeensa isaanii walitti qabatee gaafa qabrii seenu. Sahab aalimticha beekamaa addunyaa kanaa biyya Basraa Muhammad binu Siiriin isaa hidhaa jirutti dhaammate. Rifeensa Nabi Muhammad ka si bira jiru saniin qaama kiyya dhiqi. Isa san qaama kiyyatti maxxansi. Abjadii adiin na mari.